Hayya jammartiin maqaa Allahaatiin waan dhufe ibsuu keessa kaayamaadha jeeni. Wasanaa bahuun qabrii warra gaggaarii gartee gaa gabbaruu keessatti takkaa'uu qabrii san gartee gaa ammaan tana jaalatuu keessa wasanaa bahuun isii ni taasisa. Taabota gartee gabbaramtu taasisa gartee gaa Allaha gaditti qabrii san keessatti guluwwii taatee jaalatuun jee keessaa qabrii nama kaanii keessaa jaalattee irra waa barreessuudhaafi qubbii irra jaaruufi kana koo goote wanni sun maal godha taabota isii godha taabota Allaha gadi gabbaramtu jeenii. Maalik odeesse muwaxxaa isaa keessatti. Allahumma salli ala Muhammad ergamaan Allahaatiin jee duuba. Yaa Rabbiin godhin duuba qabrii tiyya gartee gaammaan tana taabota narraan godhinii hagabbaramuu yaa. Jabaate jee duuba rasuulli abaarsi dallansuun Rabbii jabaatte ummata irratti yaa. Kataa sifatan qabrii anbiyaa isaanii masjida gartee gaa ka godhatan san dallansuun irratti jabaattee jirtii barii jechaadha jedhe. Sabaqa takayyuu jeen kana. Ilma Jariiriif ni jira sanaduma isaatiin gartee Sufiyaan irraa Mansuur irraa Mujaahid irraa oofeeti. Mee odeysaa aayata jiru san gartee gaa Laatii fi Uzzaa odeysaa jeeyyaa. Laatii fi Uzzaa. Uzzaan gartee gaammaan tana ta'aniisa tunis laatilleen ta'aniisa. Uzzaanis gartee isaan aziiz irraa fudhanii Uzzaa jedhan. Laatis gartee ammaan tana Allah irraa fudhanii Laat jedhan. Kana mee gartee himaa Rabbiin jee bara. Aayata kana hiikkaan saaya qaala mujaahidni jee. Kaana rajulun gartee gurbaan tokko tahe yaluttu lahumus sawiiqa jechuun gartee bassoo ka isaanii jiisu tahe barii bassoo jiisaaf je warra hujjaajaatiif jetta Allah. Hayya warra hujjaajaatiif bassoo jiisaa ture famaatani du'ee barii ta'an duuba gartee qabrii isarra qabrii gurbaa sanii yaaboo gurbaan kun gartee bassoo nu jiisa. Yaa jiidhaa keenya jedhaniituma haaboo jarri. Basson hojii isaa boo nutti jiidhaa ture jedhanii. Yaa jiidhaa keenya ammallee egaa akkuma bassoon hojii isaa turte sanitti nutti jiidhi rahmata nu godhi jedhanii qabrii isaa bira taa'aa turanii jeekam. وكذا قال أبو الجوزي عن ابن عباس. Abul Joozaa illee gartee gaa jee akkanuma jee jira Abdallah ibn Abbaas irraa akkanuma fide kaana jee je. كان يلت السويق. Abdallah ilma Abbaas Abdallah ilma Abbaas gamma kullaasitti Abdallah ilma Abbaas ni jee duuba kaana gurbaan sun ta'e yaluttu sawiiqa jechuun kajiisu bassoo jeeyya. الحاج. Ayya warra hajjiitiif hujjaajaaf bassoo jiisaa ture barii. Kanaa dirree baase gamma hujjaajaaf akka inni wanni inni jiisuu eenyuufi hujjaajaaf ta'uu isaa addeesse. Ma haree huntanaa san kaana yaluttu lahum jee damiiran deebisne. Damiirri kun edaa hujjaajaaf deebi'e jechuudha. Damiira lahumii ree huntanaa san lahum jechuun ehlil hujjaaj jechuu taate. Hujjaajaaf jiisaa ture jee bar. Achirraa luttirraa fuunee yaluttuu qaraatii gartee gammaan tana laattii taagaa hoggusan qaraatiin teenya taasii afara'eetumu laata jaa malee laattan jenne. Maal jette? Qaraatii laatta'a afara'eetumu laatta laataa odoon ta'in. Laataan sun Allah irraa fudhamte. Laattaanoo maakuudhu min allutti. Laala amma dubbii waliin dhaquun hin taatu wal. Gaafa laatta gaafa jette. Maakuudatun min allutti. Yaluttu lahumu yaluttu sawiqa jennee mire yaluttu. Taattii shaddatu qabdaa rogus. Qaraatiin quraanaas akkasii dhuftee jira. Fara'eetumu laatta. Laattaan sun maakuudatun min allutti irraa fudhamte laatta gaafa jette. Gaafa fara'eetumu laata jettoo. Maakuuzatun min ilaahi irraa fuudhaniiti isaan akka isaaniitii beeku. Akka isaanitti ilaahi irraa shaqqaqaniiti laat jedhanii yaaman. Laattii odoo hin ta'in laat. Kaasii ha quraanni deemu odoo qaraatii laataan ta'in qaraatii laattaa sanii wajjiin jechuu kun walitti galaa jedhan. Fi amaanillah. وعن Taasiin ابن عباس laallata. رضي الله عنهما قال. Hoolaan eedu gaya. Haa maal jette? وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Qaala jee duuba. عن رسول الله. Allahumma salli ala Muhammad abaare rasuulli rabbiiti. زائرة القبور. Ziyaartuu gartee dubartoota qabrii ziyaartuu san gartee gaa abaare jeeyya. المتخذين عليها المساجد. Warra ammallee masjida gartee gaa isiirra ijaarullee abaare. والسرج. Ammallee warra ifaa qabrii irra qabsiisullee gartee gaa abaaree jira barii jechaadha. السنن. Warra sunanaa hadiisa kana odeysee bariya. Ni abaaree rasuulli rabbii zaa'iraatil qubuuri. Riwaayaan tunillee laaftuudha. Tasilaarra fayyaadha. Riwaayaa zuwwaaraa taasanii jedhanii kam la'ana rasuulullaahi zuwwaaraatil qubuuri, zuwwaaraat zaa'iraati yoo hin ta'in zuwwaaraati. Ta zuwwaaraatii sun haayya dhalaalee dubartoota hedduu qabrii ziyaaraa oolu jechuudha. Ka ziyaaraa heddummeessu san qabrii irra dhaqanii irra salaamatuu sanii bara ziyaaraa hogguu jedhan taanii miti beeku. Taan duraanuu hin taatu waa'ee. Zuwwaaraa ta'a baaree hogguu jenne takka takka ta ziyaartu keessaa baati jennaani sunummaanuu jibbamtuudha jenne jedhanii kam. Waan gartee limaa fiihinna min qillati sabri wal jaza'i jenne jedhan. Sabriin sii haguuti waan ta'eef obsisii haguuti waan ta'eef. Haguutii kana ni beektaami? Eewwa xiqqoo jechuudha. Haguutii kana warra asii achi jaabarra. Warra karaa jarjar kana. Warra gogoojuu kana gogoo jenneerra. Kanaafuu ta haalaan ziyaartuutu abaaramee ta hedduu ziyaaraa ooltu. Takka takka keessaa baati qariinaa laallee Rasuulli Rabbii janaazaa jala deemuu irraa nu dhoorkee jira. Dhoorkamne jette ummatiyyaatu janaazaa jala deemuu irraa dhoorkamne walam yu'zam aleynaadha jette. Nurratti hin jabeeffamne, dhoorkaan sun nurratti waan jabeeffamne jette ummatiyyaa kana jeera. Ahaa. Dhoorkamnee san eenyuu dhoorke? Rasuulaa dhoorke. Nurratti hin jabeeffamne, rasuulaatu irratti hin jabeessine. Qariinaan kanaa hoo jennaan gaafa kaan gartee intaloon takka jala deemtee Umar gartee intaloon lollaani da'ahaa yaa Umar je'ee rasuulli dhiisi haa deemtu yaa. San qofaa miti intaloo qabriirra dhaabbattu daa'ima sii jecha haboochu rasuulli ittaqillaahi isbirii jennaan fa'innaka lam tusabbi musiibatii jette jee intaloon. Galtee booda dhuftee ergama rabbiiti jennaan namni gaafa san itti hime sun gartee gaa fadlii jeesa fadlii intalatti hime jeniir fadlii ibn Abbaas ban namni ati kas jetteen san rasuulaa jennaan biyyoon fiigaa mana rasuulaa dhaqxee bawwaaba wardiyyaaleen hin jirtu kallattuma rasuula seente yaa ergama rabbii bargaa sin seene jennaan asabru inda sadmatin ulaa jeeni jen kanammoo wanni kaafneef Rasuulli hogga san qabrii maa dhufta jee itti hin kaane. Isbirii qofa jeen malee qabrii maa dhufta jee itti hin kaane jee isii sabbaruu dhabde malee silaa sabbarte homaatii mitiidha. Ahaa kunis san nuu kennaa jedhan. Ammoo qabrii dhaquun dubartootaaf jibbamtuu ta'uun Faaximaatu gaaf tokko taaziyaa takka dhaqe jedhan hadiisa san garteeti. Faaximaa taaziyaa dhaqee jedhe. Faaximaan taaziyaadha innaan eessaadha ittee dhufte rasuulli jeeni bara ganda tokkoon gartee gaa rabbi isin haa jajjabeessu jee taaziyaatti dhaqe. Azzaytuhum jee ganda sana azzaytuhum jettee taaziyaan godhe. Qabrii wajji dhaqxe intal jeen Faaximaa isaatiin rasuulli kuraan dhaqxe jee isaanii wajji kuraan dhaqxe jeen kuraa. Ma'amul karamu ma'amul kuraa jessee diin sun. Lakki hin dhayne jennaan silaa qabrii wajji dhayxe jannatan seentuu yoo akaakoon abbaa keetii jannata seene malee. Jannatan seentu hattaa dakala jaddu abii ka jedhanii san garteet hattaa dakala jaddu abii ka jedhaniir. Silaa qabrii dhayxe yoo akaakoon abbaa keetii jannata seena malee jannatan gartu jeeni kam kuni jibbamaa ta'uu garsiisaa hadiisa sangaa tafsiirri isaa bal'aa tafsiirri isaa bal'aadha zajrumaaf jee hayyee maaliif maal jedhee hedduu irratti alaan ala guddaa tokko kaasanii sayyoora qabdi hadiisa san barbaaddeeti horiin eedu waan ta'eef sheek gogilillee seentu amma beektaa kitaaba kanaa keessa jechuun amma Hadiisa san barreeffatteeti okkee goota shee googil gubbaa barreessiteeti okkee goota kalaas. Adda sii baha dubbiin adda sii baateer. Sanfaan ammoo jibbamaa ta'uu garsiisa. Edaa qabruma dhaquun kun odoo dhiifte dhalaadhaaf dubartoonni odoo dhiifte irra gaariidha jechuun garsiisa jira. Maaliif? Hin obsitu jechuudha. Oguma achi dhaqxee salaamtaan jettee akkuma achi dhaqxeetti boo'insa bushuu jettee ni gaggabdi. Feetu jinnii seenaa. Jinniin bana harkattee nama seenti jedhan. Booda gartee itti qaraa jechuun mudatta. Amma darasaa kottaa intala takkaa gaggabee itti qaraa jechuun mudatta. Namummaan kun fitina ta'a bar. Egaa gaggabaa oolan waan ta'eef. Takkaa oduma achi dhadhayxuuti booda gartee ta haalaan imaanni sii duraanillee laaftuu faan ta hedduu gartee egaa obsuu hin dandeenye odoo itti deddeebitu.